بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya barattoota barnoota sarfii, barnoonni keenya kamatna albinaa'i kitaaba xiqqishaa madaala ficiliidha namaa himu yookiin madaala dalagaaleedha. Arra kutaa shaniiti, kutaa shanii irra jirra. Kunis irra guddaa gaamatnuma qaraanaa namni shariin bira jiru, kitaabni kiyya kashfal qitaa bira jiru, akkasuma gartee shariin adda addaa illee yoo bira jiraate, matni qaqqabeetuma qaceellotti matnuma xiqqaa kana qaceelloo qo'achuu qaba. Cufa gartee gaa waan barreessinee dubbisuudhaaf yeroon hin fuutu, barbaachisu namatti guddata, abbumaatu gartee gaa bakka barbaachiftu laallata. Gaarii, kanaafuu irraa kutaa shanii keessa jirra. Matna binaa irra baaba duraa qaraanee jirra. Matna binaa irraa baaba duraa qaraanee bira kunne. Kanaafuu baaba duraa keessatti hoggaadha albaabul awwalu ji'u waa garii kanumattiin afaaniin dubbisa. Al-awwal bakka jedhan sanitti, awwal jechuun maali? Hiika lama qabaa. Jechi al-awwal jedhamu jalqaba duraatti, faallaa boodaati jedhanii. Naqiidu lugaa arabaa keessatti al-awwalu fi lugati naqiidu al-aakhiri, faallaa boodaati jechuudha. Akka kana akhira gujan yani jalqabaa fi booddeen wal dhabaa. Tanaafuu afaan arabaa keessatti awwal wanni jedhamu faallaa boodaati, waan duraa jechuudha. Kanaafuu hiikaa lama qabaa jenneetichitti Ali Usmaan faan talkhiisul asaas keessatti, sharii kitaaba kanaa duratti keessatti ibse. Tokko yani awwal gujan kadura jechuudha. Kadura yani akkasuma gaa awwal jechuun kaduraa jechuudha. Gaafa san tanwiina godhamuudha taa, munsarif jedhaniini isa tanwiinaas ta'u, awwalan, awwalin, awwalun fakkiidhaaf deessuu tanwiina irra naquu dandeessa jechuudha. Kalamadaa immoo sifa wahii takkaa'uu bifa wahii tahaa isa waa ibsu, afaala tafdiil jedhan ka'a. Maanaa awwal jechuu alasbaq jechuu tahaa, gaafa kana yani tanwiinan godhamu. Kana gartee gaa awwal, kalimaan awwal jedhamtu yani dubbisuu tanwiina yookiin harakaa lamarra naquu ni taati. Akka ijoolleedhaatti oggoodha dubbanne, akka Sheekh Ibn Uthaymeen baanu naanu ka mubtadi'iina jedhe. تنوين الراء دبت عبارة عن ضمتين وعبارة عن فتحتين وعبارة عن كسرتين. جاء تنوين جتش مانو مالي نون ساكنة زائدة تلحق آخر الاسم جنامتي، جتش قرت نون سكنا قد تدوم وهيد تخجن سن أكجول لأتي ودي نميو قرتي قول إفسنة دبفتو لما دما لما فتا لما كسرا لما خنا يوكنا قولان نون سكنا قد سندفتي. خنافو jechi alawwal jedhamu awwal jechuu bakka dhufetti yoo gartee alii qabaachuu baate tanwiinas ni ta'a jechuu, alii qabaatu gaanii ta'uu hooyi. Ammoo awwal jechi jedhamu hiikaa lama qaba bakkuma dhufettu, akkana maarifaa ta'uu nakiraa ta'uus jecha lama qaba, hiikaa lama wilii. Hanga kana beekaa, afaanumaaniin himee bira kutaa. Tokko awwal jechuun bakkuma dhufettu hiikkaansa qabl jechu, dura, kaduraa jechu, gaafa kana tanwiina ta'uu ta'a akkana. Kuni maanaa gartee qabl jechuudhaati taha. Kalamadaa immoo al-asbaq jedhan, karra dura kute kajaanni tokko dura kutaa karra sifa taha jechuu. Qablaanis durumaa miti yogguudha jenne, al-asbaq yogguu jedhan sifa taha jechuu, bifa wahii isa waa ibsu taha. Kuni tanwiina ta'uu gaafa gartee maanaa al-asbaq jechuudha, tanwiina ta'uu hin qabu, waa lamaatu isa dhoorke, bifa wahii yookiin wasfiidhaa fi wazna alfi'lii jedhaniiti waa lamaatu dhoorke. Kanaafuu wanni beekuu qabnu jechi alawwal jedhamu hiikkaa lamaan kana, takkaahuu tanwiina taha moon ta'uu jedhanii yoo si gaafatan, yoo yani sifa ta'uu baate yookiin ibsa wahii tokko ta'uu baate, hiikaa al-asbaq jechuu ta'uu baate tanwiina taha, akkasitti hiikaa lama qaba jechuu. Kana yani akka kana lugaa arabaa keessatti. Yani dhiira ulamaa'in akka gartee gaa yani irraa dubbattutti haa taatu, warra sarfii qofallee odoon hin tahin, maal jama ogguu jedhan, maa yakuunu saabiqan ala alghayri, isa waa dura kutu isilaaha jee heera ulamaa'ee jechuma warra sarfii qofallee waan jaamu. Alawwal jechuun maal taha yoo jenne, bakka dhufetti alawwalu maa yakuunu saabiqan ala alghayri, waan waa dura dabreeni jedhanii, ghayra masbuuqin bilghayri, waan biroo keessa duran kutin jechuma. Asitti an faayidaan hin kana dubbadheef awwalin hiikaa lamallee qaba haa ta'u, tokko gartee gaa ka duraa jechumaa fi tokko gartee sifa jedhanii karra dura kute akka jedhanitti. Kanarraa har'aa kanallee beekuu qabna, tanmiina gaafa ta'uu qaba, gaafan taane qabaallee kuni barachuullee bareeda akka laafaadhaas. Asitti wanni biraa taniin dubbadheef, kitaaba kiyya fuula 26tti ilaaluu ni dandeessanii, irrumaan bahuu deema bakka garii malee cufa dubbachuudhaaf hin deemu. Ha alii irra naquun ni gayaayii jecha gayri jedhamu kana alii qabaatee dhufee afaan arabaa keessatti dhufe moo hin dhufne gaafii kanaatiif. Jechi gariin yookiin kalimaan gariin ta alii irra naquun hin taaneetu jira. Al jechuu dobaa qabaachuu hin taaneetu jira. Kana kitaaban kiyya cufa keessatti hedduudhaan ibsee jira. Lugaa arabaa keessatti aliin gayri irratti alii naqanii dhufte, hal jaa'at kalimatu gayrin fi lughati al-arabiyyati maqrunatan bi al jeetiin gaafii godhe. Ali irra naqanii fiduun takkaa dhufee quraana keessa gartanii, hadiisa keessa gartanii, haya akkana tana bira kunnee hoo lugaa arabaa jechuun bakki ilaallu sani afaan arabaa keessatti qaamus gabbantanii alii isa qabu gartanii, lisaanul arab keessatti gartanii, mi'a taatu afaan arabaa keessatti hoo namni ni dubbisaa yoo jenne, gaafii kana godhuudhaaf deebii kanaatiif isiin hin dhufne jechuu qabna nuti. Aliidhaan wajjin dhuftee hin jirtu lugaa arabaa keessatti, namni arkenuuf haa fiduuf. Aya haa hedduu illee afaan yaani haasa ulamaa keessatti illee hedduu waanuma dhuftu, ammoo dhuftee yoo jennu taate hin dhufne. Ragaa kana Misbaahul Muniir keessatti Fayyuumiin hoggaadha dubbatu, gayrii tanarraa hoggaadha dubbatu akkana ja'anii bar, gayru yakuunu wasfan linnakirati, ibsa gartee isa wallaalamaa tokko taati. Mee akkam jetta? Jaa'anii rajulun gayruka ni jetta, gurbaan tokko kasin ta'in nanni dhufee akkasi. Quraana kaanis fuudhe, gayri ilmagduubi alayhim, asitti gayri jechuu kanattis alii way qabdi. Kanaafuu isiin bakka dhuftetti alii hin qabaattu, akka waan alii qabduu godhamteeti. Kitaaba kiyya laaluu dandeessan fuulaan jee kana gariin namaa tanaa jeynoomee alii irra naqe malee, isiin akka waan maarifaa itti fakkaatteetti irra naqe malee, isiin yaani idaafaallee godhamtu, maarifaa damiiratti illee idaafaa godhamte maarifaan taatu, hedduu wallaalamtuudha. Gayruuni litawaggulihaa fil ibhaami jedhaniimi hedduu gartee, yani gayruka yoo jette namni sin ta'in hedduudha, yani ta'a beekamaan taatu. Kanaafuu namni gariin gartee gaajaynoomee alii irra naqe malee isiin alii qabaattee hin dhuftu jechuu, alii qabaattee dhufuu hin taatu, alii hin qabdu jechuu. Kana maleellee wanni gartee alii irra naquu hin taane kanuma gartee hedduu haasa ulamaa'ii keessatti illee numa dhufaa jiru, katabbii kitaaban katabamu keessatti illee dhufaa jiru. Wanni alii irra naqanii lugaa arabaa keessatti takkaan dhufin akkuma gayruu kanatti kullii fi bacdiis takkaarra naquun hin dhufne. Kanaas daraarifaa keessatti dubbadheetiin jira. Ni gayallee haa ja'ani akka gartee gaa feeruu yaani feeruu zabaatiin faan qaamus keessa jeesani isii waan dhufne numa geessii jee dubbate. Kanaafuu asitti jechuma yaani alii kanaafin isinii fide, gayrii aliin irra naquun ni gayaa, hin gahu, hin dhufne, dhiisu sanii turre sirriidha. Kunoo alii Usmaan faan irra naqeetuma fide. Kana bira kunne asitti maasiis, kam ilharakaatu fi lughati al-arabiyya, dubbiftuuleen akkami, eessarraa fudhanna dubbii tana, eessarraa fudhattaa yoo jettu taate, bakka gartee gaa duraanuu dubbannee baaba duraa keessatti, يكون عين فعل مفتوحا في الماضي ومضموما في المضارع jennechiin booda akkasitti tun harakaadha jechuu, fataadhaa fi kun cuftinuu kana dammaaniisi. Asirratti gartee gaa kamil harakaatu yoo jenne hoo, dubbiftummaanuu meeqa afaan arabaa keessa yoo jenne, mee xiqqishoo mazhaba keessan itti ilaaltan namayyuu ta'e. Meeqa tokko ka afur jee isin dhabamu, mazhaba tokko ni katabna. Tokko lakkii afurii miti sadii ka jee isin dhabamu. Aya, akkana ni katabna. Aya, walitti gartee gaa araarsinaa yookiin jammii goona. Haya, achi hospitaalee tokko jaha ashbaha wanna daa'iri Suyuuxiitiin qara'eeya. Haya, harakummaanuu jaha tuni gaata afaan Arabaa keessaatiin gaafatu jira. Ta afaan Oromoo keessaa hoo dubbiftuu meeqa? Warri takka ga'u duruu qat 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 godhe shani warri je'ee fi yoollee warri hangana illee yoo jira. Duuba kanaafuu gartee gaa kamil harakaatu yoo jan jahan jiru Suyuuxiin fa'aan fil ashbahi wanna daa'ir keessatti harakaa maal lakkaawee? Harakaa ishmaamaatii fi kana faa lakkaawee, harakaa been alharakateeni jedhan quwiila dura dammaa dubbattee eegana kibdaatti fufuu san ka akkanaa kana hundaa. Kanaafuu kamil harakaatu yoo jenne imma walii galaan dubbiftuun afaan Arabaa keessaa meeqa? Sadi. Hay, afuri jee hoo sukuuna jala darbeeti jee. Haa, wujuudan wa'adaman jedhaniiti. Harakaan jiraattuu dhabamtus afuri warra jee haala sanii halagaa daraarii faa keessattuu ibsinee jira. Dubbiftuun lugaa Arabaa keessatti meeqa yoo isin jedhan, kamil harakaatu fi lugatil arabiyyaa yoo isin jedhan, faqad qabamta warakkatta walisa baasu rabbii keeti ka wanni darasaan biyya teen jetti jettuuf takkaa deebii godhu sadii jettuus sitti fidi. Eenyu fi eenyu? Sadii kaa dammaa, fataa, kasraa hanga kana malee hoja. Sukuunni السكون حذف الحركة أو ضد الحركة أنجاني فالا دبفتو راتقا. أها، ميكا يضرب علي آدم يوجد يضرب علي آدم لميرنك يضرب ضم قبامتي هايا فلا حركات دكا دبفتو راتي ونجنوف سكوني لم يضرب علي آدم خنو لم يضرب سكونة في النمي لم يتنا حركات سنرى دربه سكوني فلا حركات تنافو حركان سدي وما دبفتون سدي وما أكن سكوني اترك أبجيتشو وعلاقو به سكون جان سكون جلما ديما فلا حركاتي خنا والرجاء جو هكا غرتي سيوتين فارش باهي والنزار كيست دبته حركة جدو حركة لا دبسني جمالي حركان سدين ومخنا غاف أفور جتس حركة يو غني جراتوس دبمتوس جنيتي مالي حركان دبفتون سدي مالغا عربا خيسا سكون يو تئداته جل ديما أفور جتشو دنديسا مالي أكا خنا جها يو جنه هو دبفتو جتشتا سنمانيتي أشباه النذار لالي أنغا خنا أنا قرأت ونبرا نفنه غاري تنرى ما أقوى الحركات يون جان سدين ومسني راو ترجف دوراتمي جبينيا كم تجاب سندن دينيمو لكي ترجف دوراتمي كم بين جبينيا واني سين كيسر دفت سوان جبدوته ججا. أها، قام علي علي فاعل متي والفاعل مرفوع بالفعل جاني والفاعل عمدة والمفعول فضلة جني فاعل بكر فتي اركولا كلام الرادور منجرو جتا يعني افان ربا خيزتي هاسوني رفان كمني مرفوعا كمني منجرو جن انه الراسنا اسدا خنا قانو ما في النقاي اچ خيسارك خفتا ورته انه الراسنا اسدا صوت مدي مي الكن مدي منجيغا ها يعني ايدني خينيا لينجا إنه الراسنا أسودا هاي إن تسبلس وترفع الخبر جناتي نما إنه الراسنا أسودا جتيتي فتانو تقوتا شفوا القبضة فتا قوتي إنه الراسنا نامتي كشيخ ابن عثيمين بانو لغة قرتيغا أكستي أشهد أن محمد رسول الله مزنتوني قريني جانيري هاي أشهد أن محمد رسول الله سلا كم جا رسول الله جنكا. أها، وركنا جو جرا لغة يعني عرب الأربعة جاموتي نجايا وزنتو نغني كان جو جرا خنافو غرتيغا فولني قبدي جيچودا لا تاريخ يديبي بابا إنات دوبا خنافو غرتي خنا ما أقوى الحركات يوجن مر جبان كم جنان شيخ الإسلام تيمية غافنو رحمه الله تعالى عالمتات علمي شوف قيستي كرمتي عالمتي يلديستان بويرو متان جان هل الدم أقوى الحركات جي ابان عبد الله كتاب سا كشف الغطاء خيس فولدي دمي ترباتي وقول بالرئيس الجواب نعم أكسم أقوى الحركات رجبدن دبفتو ليلا سدين سني هي الدمة دم مالا يسين ردو جبدو مالف. تقع في إعراب العمد، يعني وان ججبدو كيس أرقمتي خان أكن مجينة. وأخفها الفتحة، الرسبلون سيدا فانرت اللي تنمر حفلينا فتالا هايا. والكسرة متوسطة بينهما، كبدان مو جبدو سني سيمتي لافتو سيمتي جدو متنجرتي. فجاءت اللغة على ذلك من الألفاظ المعربة والمبنية، قاله شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى ككتاب مجموع الفتاوى خيس جرو خنو فولا خنا لالو دنديسني فولا بلا ما في ترباتمي فولا ترباتمي لما كتاب غير راي. أسرت تبان عبد الله جو خلافا لأهل الإملاء، ورا قرتي برو بريسي قرتي ورا خطابا أكدت قرتي وادبي سنما، يعني خنا خيسة تدو كتاب بنكاية جرو eega kana namuu barsiisaatuma jirraami imlaas akka ajaa'ibaatti akka namni baratu godhaa jirra. Maal jenne akki jenne innal kasrata aqwal harakaati jaan kibdaan isiidhaa turre harakaa irra jabduudha jaan. Ammoo Sheekhul Islaam Taymiyaa afaan akkana jedhan nuti akkuma beeynuttuu qabluu fi bacduu maaliifi eega gartee mudaafileen irraa gatame wanni gartee dubbiftuu tana kennaniif maaliif dammaa tana godhanii وجوجن إعطاء لهم أقوى الحركات جان حركات جبدو خنو رافي قرتي وان راقتي ميجرا بكسني وان جبدو تنسي خننا جانيتي خنوك خنا رجبدو حركالا تنجچو دمالا فتان رلافتولا تون جدو تنجرتي كتابا خي خنا لالا هنگما خنا فين بكتن دبد هنگا خناس بري ابرا خنو جچو راف غاري خنافو قرتي بابا درا خيستي دبنه ناصر ينصر جيت ببرخوتي نصرا جي مصدر مالي في دبتني جيتي ابس فولدي دمي سديتي مالي في غرتي مصدر مالي في دبتني جنان هدون ثاني مصدر في لي غرتي حرفي صديق قياسي متي اكت يعني هيرن قبو تنافين دبتني اكت رت غرتي فكيفتني دفن توكل قياس ما يفضو ويقاس عليه جون قياس جن وانت كتغرتي دفتيتي سرت ما غرتون غيو كي اخونا هيرا حفلين حرفي صديق مصدر رسا غرتي هيران قبو تنافين تاني جاني قياس انتهو جانيتي خلاص دي بيرغوديتي لا اكسيمتي ابن مالفان فعلين حرفي سديه مصدر رسا قياس نتا متعدي توسني لازم توسني فلون قياس مصدر المعدى من ذي ثلاثة كرد رداجة فعل يعني مدال فعل جام ضرب شرب جنة خاغرتي يعني ولا كان سكونا قبو خوني قياس مصدر المعدى خان الترد فون برباد وفيلين هرفي صديق قار مفولت من ذي ثلاثة كرد رداج شرب شربا رد يرد ردا أكن جتخا قتل قتلا شرب شربا كنو قياسي أنا قاقرتي قاسي بوي في ابن مالفان وقسمتي قادر لي ورا لغاداتي قياسي يعني دبتني خنافو قرتي akka kana san dheeressuudhaan malee beekaadhaati matootii tuttuqee akka kana kaan gartee gaa yaani hedduu dheeraadha. Asirratti maas baabni facala yafculuudha. Baabni facala yafculu nasara yansuru qatala yaqtulu kharaja yakhruju fiili mudaarini gaaba baabni isaa facalaa ta'e mudaarini kanatti dhufaa jennee dubbanne yafculu yansuru jennee. لا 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 أكنا جنة برهونه أستيس رئيس راملتي داعي دمّا جنة جت وان قرتي غا فيلي رتيو قرر فيلي ماضي رتيو غرتاته مدارني ولا كان سا دمّا تهدو فقبا جتشو نما بيسسو جالب الضم تكا ضاع الضم جنتي وان فيلي مدارني خن دمّا قباتشو قبا والكني ولا كان سا جتشو نما بيسسو يخرجو يخرو راسن دمّا لالتي مية خمر لا لا دورا أكا خنات هايا مال سيو جن داعين دمالا ون فيلي مضارين دماته قبا جنو بخاتن الرمبه دي ملامي يابا غيسا كراني أكنا شرطي أفر يوخي ولا قالي أفريني فيلين يعني بابا فعلا يفعل مضارين ساقرتي قا دماته دوفا والكان سا دماته دوفا ولا قا أفريني جن داعين دما أفري جاني أكا غنا خني مالي أفران سني تكفان درا أكيجاني الشرط الأول كون عين الكلمة واوا ولك ماضي كيستي يوم فيلين ماضين ولك كان سا واو قباتي لا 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 مضاريني ولك كان سا دما قباتو قبا ديرو خاك مسوني. جاب يجوب، آب يؤوب، تاب يتوب، قام يقوم، قال يقول. Hay qaala yoo jette ma tokkumaan sii fuudha. Maali qaala alifi jiraa miti waa wahii jiraa qawala jechuu asliinsa. Jaabaas jawaba jechuu. Kunoo walakkaan gartee fiilii maatiidha gaa kana gaa namni gujeetu qaba laalee kanuma namaan galleessa kunuu namaaf gala. Jaaba yajuubu mudaari'a keessatti yajuubu jenna malee jaaba yajuubu jenna malee yajiibu yajaabu hin jennu. Aaba deebi'ee ya'uubu jenna ya'iibu hin jennu. Taaba yatuubu qaama yaqiimu hin jennu yaqaamu hin jennu yaquumu. Akka kana jenna walakkaan kana shartiin duraa ulaagaan duraa beekaatumaan irra bahee kutaa namni asitti hangana dhagee laamiyyaa keessatti dubbin numa laaftiif. Akkana baabni duraa baabni faala yafculuudha mudaarinni isaa gartee walakkaan isaa dammaa ta'ee dhufu yafcu insallala yafculu jennee dammaarra dhufu shartii afurii jenne waan gabaabduu taateef numa dubbadha. Sun shartiin duraa namallee yoo gartee irratti ulfaatte jalqaba kanaaf akka kana matnuma kanuma qaraanu hanga kana beekaatiin dubbadhe. Shartiin duraa walakkaan caynul kalimatii fi faa'ul kalimatii isin wanni ilaaluu qabnu gaa. Faa'ul kalima, caynul kalima, laamul kalima hanga kana beekuu qabna jalqabaa fi walakkaa fi booda. Koonu caynil kalimati waawan jenna walakkaa isaa waaw yoo jiraate mudaarinni akkasi dhufaa. قام يقوم قال يقول يقول يو لالته يقول مداري لالته ولا كان سا واو قبانان اها مادينس ولا كان سا الفين ولبتو قالاسن قول جچو ناسي غلوي مصدر يو لالته قولا نجتو مصدر في مداري نفا وان اصلي نما غرسيسو جانو akkana maadii keessa yoo harakaan sii galuu yoo yaani walakkaan sii galuu baate. Kanaafuu kun shartiin duraa walakkaan isaa waaw ta'uudha. Shartu isaanii shartiin lamadaa immoo koonu laamil kalimati waawan dhumti isaa ammaas fiilii maadii san waaw ta'uu. داوود لا يتلو وجفا يجفو وصفا يصفو ودعا يدعو وجلا يجلو وخلا يخلو ونحو ذلك. خاكنا خنا دوبا خي خاكم يقول جن تلا خنا هو مدار النساء يتلو جن يتلي جنون يتلا جنون يتلو لام سندما غوني هونو لا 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 هاي كون لام الكلمة بودنسا واو واو تو جن تلا واو يسجرا تلا واجچوني akka kana jecha waawii jafaa jafa waa waawiitu jira safaa safa waa akkana aslii waawi jechuu nama beeksisa. Akkana shartiin lamadaa yookiin ulaagaan lamadaa dhumti isaa waaf ta'uudha jenne. Sadaffaadhaa shartiin sadaffaadhaa koonuhu daallan alal mufaakarati dalagaan sun kadhaatan irra qaceelchu ta'uu laalaatu dhageeffadhaa bira kutaa nammaa isinii galuu baatuun laafaadhaa boodaa fi waan dhaadannaa irra nama qaceelchu. akkam jedhaniini waan namni irra wal dhaadatu takka keessatti kuni kaan irraa naana daarabanii fadarabtuhu jetta naan loleetiin baran akkasitti dhahee darabtu jechuun galabtuu nin injifadhe bidarbi dhahinaan irraa naane yudaaribunii wa adrubuhu jedhan yudaaribunii wa adrubuhu jedhan yudaaribunii wa adrubuhu yoo jette ani dhahinsa keessatti irraa naane jechuu ta'a. Akkanaa kana yaani qaraatuma bira kutaa waan dhaadannaarra nama qaceelchu ta'uu jedhanii kuni gara boodaatti illee anuu galu amma beekaatumaan tuqee bira kutee. Shartiin afuraffaadhaa maali yoo jenne kunilleen gartee akka qaba beekaatumaan tuqeetuma irra kutu kitaaba halaalu namni. Shartiin afuraffaadhaa yoo jenne shartu irraa bikoonuu mudaacafa mutacaddiyan fiilii harfii afurii la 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 koonuu mudaacafa mutacaddiyan jechuun fiilummaan gartee gaa yaani sulaasummaan kan irra jiru harfi sadii kunu fiilii jabeeffamaa kashaddii qabu ta'uu kama fuulatti qaaru mee akkam jenneeni sabbal maa'a jenna la sabbal maa'a bishaan buuse jennaami mudaariyaa isaa akkami finname almaa'a jechuu kan akkutee miti barsabbaan sadii uma fiiluma sulaatiidha. Haaya mutaaddii jechuu kama fuula qaaru mee sabbal maa'a jenna mudaariyaa isaa akkami finna waan شدي أبو فيلي كونه مضاعفا متعديا مفولتي كاري خشدي أبو تو فيلي نرفي سدي قافس مضارين نساء كمن دفع ولا كان سادا ما تو قبا صب الماء يصبه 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 يصب سلال صب الماء يصبه شد المتاع يشده يسبه جت يصبه جت يصبه يسو يعني شد المتاع يشده جره يجره. Jabba alhabla yajubbuhu Aadam Urezi jabba alhabla yajubbuhu yajuu jenna malee yajibbuhu hin jennu, yajabbuhu hin jennu. Akka kana shuruuxa gartee afran kanaan tullaamiyaa keessatti dubbatamtuudha. Ammoo mashhuurun biddammaa jedhanii jira, waa heeraa afran kanarraa hin garre sun yoo kadammaan beekamaa. Nasara yansuruu kana mee waan afran kanarraa maaltu keessa jira? Wanni mudaarinitti nasara yansuru yansu saasa maali dammaa goone, yansuru saat maali dammaa goone yoo jee tokko, mee daa'iin dammaa mudaarinni walikkaan isaa dammaa ta'uudha waa afran sanirraa keessani jira yoo jee nu gaafate, maaliif nasara yansiru jee yoo tokko qara'e saasan kibda goona jee sarfi qara'e yoo namni si bahe hanga kanaa waan siin nuufi qabna. Nasaran baaba kamii siin jaa? Baaba faala yafuluuti jetta. Daa'in dammaa maali siin jaa? Lallal qaraannuma qaraani laaftuma tana namuyyuu akkasuma qara'eeti sanamaa oggis hin galinis booduma namaa galte lallallallallalla akkasitti deddeebii keessi haani dhagaa muree jan hajar hajar jennaan hajar hajar hedduu kitaaba ni bartee isheen keenya duuba gartee gaa hedduu gartee gaa Hajar il-Haythami yaani abaluu yaani Hafiz ibn Hajar akkasi akka ulamaa hin baantu walaloo baasanii gartee gaa namni dhagaa dhagaa haani nu gartee deddeebii keessa dhagaa mureessan namni amma asi sii galuu baattu kanaa sii gala maangumaan anje kanaa sii galu laan nasara yansuru jetta. Mee kana gaafadhu warra lugaa beeku, nasaraan kun baaba kamii siin jee? Min ayyi baabin? Hal darasta naha yani sarfa siin jee? Naam jettaan. Min ayyi baabin? Qaamus gabbanee takkaawuu gartee Muktaar faa gabbanee harkaa qabaa bar. Nasara yansur, nasara min ayyi baabin, nasara min ayyi baabin yoo siin jee, min baabi facala nasara yansuru jetta, min baabi facala yafculu jettaan. Haya, min baabi facala yafculu wama daaci dammaa siin jaa. Mee mudaarin isaa dammaa ta'uu qabaa huna ulaagaan afran masanii afran san keessaanii garra yoo jee si gaafate hoo, afran sun mee sii galee dura? Lakkii, ammatti hangana waa namaa galaa miti. Daa'in dammaadhaa mudaarinni dammaa haa ta'u jechuu nama beeksiftu, maadiirraa gartee guura garre mudaari'a damma qaraata jechuu nama beeksiftu waa afurii jenne. Koonu cayni ilkalimati waaban jenne, walakkaa isaa harfii waaf jedhamtu jiraatu. Haya, kalamadaahu koonu laam ilkalimati waawan, dhumtisaa waaf ta'uu fiilii maadii. Ka sadaffaadhaa koonuhu daalan alal mufaakarati, dhaadannaa irra ka qajeelchuu takka irra injifatuu irratti jenne. Ka afraffaadhaa mudaafa mutacaddiyan jenne, kaa gartee gaafiilii jabeeyfamaa ta'uu jenne. Nasaraa keessa wanni kun afran kun hin jirtu. Kaa bargaa hanguma qaraate kanaan nama gaafatte ilmiin haaluma saniin faradaan ilmii keessatti gaariidha jedhan. Kan keenya gartee gareen faradaa godhaatuma faradaa gartee khilaafa nama fiddee gartee mataa wal baqaysan saniin haqa baasuudhaaf muzaakaraa jechuudha barta jennu. Muzaakaraan kana bareedduudha namni ilmii wal gaafatuuni. Nasara yansuru nama meeqaatamii akkas hin milkaa'u ilmii tana namni hojii dhalate jee itti qabdeetu madrasaan akkana nahwiidhaanis wal gubdee gaafa qarsaafaa jiru watarfaa bira wali qabaniitu namni meeqaatama achi deemee kitaaban qaraane kana duuba akkasitti ilmii bare jechuu. Gaaf garii sheekuma gartee kabiiruma gandaa ka xiqishoo naa ilmiin bilcheeffatin faadhaa si gaafata. Asuma si khutbaa godhu jiru inna alhamdulillaahi gu'ati jetti aliin alhamdoo suni ismiyya moo harfiyya jee si gaafata. La yoo xiqisho firraa laalte firra deebiftaa miti, garii nama achirra si qabuu barbaada. An nama qabamee na bira dhufe meeqaatamii jira ka kana duuba akkasitti kagariin gaafatuun beeka. Aliin alhamdu sun ismiyya moo jinsiyya naan jee amma tokko namni tokko lafaa ka'ee qabee ka silaa oduu gaafate laa gaafin keetu sirriidhaa miti, booda walitti deebinaa. Namni gariin oguu khutbaa irratti illee qaban ahaa way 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 harfii arabaa baddeef loltee miti ati yani tooyida badee loluu dhabdee booda walitti deebina kajeeniif irraa dhorkuus numa jira. Lakki aficho mee booda naaf ati walitti deebina jetteen aficho sheeka keenya naa himaa jennaaniif qabdee beekichi irratti. Muhammad tokkootu kana jee yaaboo gabaabinaa wajjiin akkasitti gaara mul'ataa kana furdaa jedhanii achitti namni qabee gaashayni tokko guu darasaan dhuftee ganama tooyida hiimtu gartee jibbee jaalachuu dhabee guyyaa jummaadhaatii dhufeetumaan riyaada fudhadhee egaa ifdii maal qabnaa miti jee lafaa ka'ee gorse salaataan dura akkasitti namatti waa himee jee gandatti akkasii hime. Akkasitti gaafa fedhe gaa rabbiin sirra wali qabaa liqaan barumsallee jira jibbaa gandaa akkasitti. Gurraa baanumma gaajummaa nu sodaachiseetuma amma gorsi keessan nuuf ta'e meetti nu deebi. Iddoo tana himaatiin jira waan kana. Gorsa nama haa taatu namni yoo barate. Akkasi nutti deebi, gorsi ganamaa sun nuuf taate. Inni isa qabuuf deema taraa tanaaf yaa meerra nu deebi haa amma haa dhageeffatu jeetiin haa namuu haa yaa'u isaa yaa'u oggoonan akkas riyaada kiyya fudhadheen alhamdulillaahi jiru. Aliin alhamduu sun ismiyya moo jinsiyya naan jeeje. Laal, gaafummaan isaatu dogoggora. Ismiyyaa fi jinsiyyaa waliin hin gaafatamtu. Ismiyyaa fi harfiyyaa waliin gaafatama, faallaa walii jira. Wanni gaafatamu maali yoo jedhan, gaafa gartee gaa ismiyyaadha moo harfiyya jettee gaafatu qabda malee, ismiyya aliin tun ismiyya moo harfiyya? Ismii fi harfii faallaa walii jira. Jinsiyyaan asitti yaani ni qoodamti. Tana inni ilaalu guma dura gaafatu dogoggora gaafate. Akkasittiin sheekha tana isinumaan nuu himaan jeeni akkuma rabbi ani xiqisha dhaabbadhee kitaaba wali qabatee haa jennaani inzil jeetuma kanaa dhufee asii kanatti maarree nu godha, gartee hanga kana hin beekneetu kana nu godha jee. Asii laa yaskhar qawmun jeetuma ayata quraana na fuudhee jee, mee anaa isa xiqqeesse moo jee, akkasumatti kan huccuun irra hin jirre kun gaafirraa gabbu'ee jee. Akkasittiin guyyaa kaan jummaa kaan dhufeetiin anis kaan isa jennaan boo kutteeti ati maal dhiisinaan jedhan jeeti. Akkasumatti fiigee kun shaadam tuulaa biratti naafiin karaa jee na bira dhufe. Asumaan si bira gala jee, dubbiin hedduu qabamee jira. Aboo, darasaan deemeeti bakka qaariyaa irraa baafatu ta'a. Laal, asumaan sheeka bira taa'ee qara. Aboo, deemi qaariyaa baafadhu, kaanis deemi qara kaa gurbaa qaariyaa baafadhu, maatiif kuma darasatti asumaan galan haa qaariyaa harkattu ta'a. Akkasitti gaa namni oguu qabame beeka, ilmii qaqqabee qaraa akka gaarii barate namni sun. Rasuulullaahi fi rasuulallahuma addaan na dhibee jedhu duraan garte gaafa kam kibdaa ta'a, gaafa akkamii naafii qaree naan jeje namni tokko. Kanaafuu wanni jennu amma nasara yansuruun kuni, yansuru yoo jenne, nasaraa keessa maatii keessatti wanni afran dabre sun hin jiru. Yansuruu mudaari'a ta'uudhaaf namni tokko nasara yansiru yansaru jennee qaraana malee dammaa godhuudhaaf mee maaltu jira yoo siin jee, kharaja yakhruju yakhru rasun, kharaja yakhriju yoo nin jee maaltu na dhorkaa? Haya, ammaasoo kharaja yakhraju yoo nin jee maaltu na dhorkaa? Fida yoo siin jee, qatala yaqtulu, qatala. Haya, baaba faalaati nu godhe, mudaari akkami qaraata? Yaqtiluun jaa, yaqti taasan kibdaa godhe. Haya, hoo yaqtaluun jaa taasan fataa godhe. Isin dammaa qofaan deemtani, qatala yaqtulu, kharaja yakhruju. Laala, ra'umaa fi taa kana laala ammaasitti. Haya, hoo kana jettan ani kanaan jaa maaltu fidaa yoo isiniin jee, maal jettaniin kana? Yaa beeka, namni gariin namoo qabuu faadhaaf jaame haadaa mashhuurun bidammaa jettaani. Wanni gariin gartee gaalibi malee jechuun mashhuurun dammaadhaan beekamaadha, khuluqa arabaa keessatti waan yaamellee hin qabu jettaani. Kanaafuu bidammi عين المضارع فهو من المشهور بالضمة وليس في داع من دواعي الضمة الأربعة فافهم. Wanni gartee gaa mudaarinii walakkaan isaa dammaa haa ta'u ji'u nasaraa keessa nasara yansuru, kharaja yakhruju, qatala yaqtulu akkana fakkaatu keessa hin jirtu. Kuni dammaan beekamaadha. Kana gaa bira kunneen gaari. الباب الثاني, baabni lamadaa kunoo akkana jaa, mullaan akkana jaa, baabni lamadaa baaba 35 sanirra faala yafcilu. Kunoo madaalli kun madaala beek, madaala faala yafciluuti mawzuunu wanni isarra kaayamu. Baaba lamadaarra takka faala yafcilu damiirri kana deebi'a jenne tokkuma daraba yadribu jetta, daraba yadribu, faala yafcilu, darabaa faala irra geesse kaa akka kana jechu. Maaliif? Harakaa faallaa walii walif fiduu, yani muqaabalatu المتحرك بالمتحرك والساكن بالساكن jechuun wazniidha jechuun cufa isaa harakaa laallee dubbiftuu laallee walirra kaayuu qabna. ضرب يضرب وغلا علامة ملتون باب لمدات أن يكون تهودا فيلي ولكان فيلي ساتي مفتوحا في الماضي إسا دبر كيس فيلي دبر كيستي فتا قباتشو مكسورا كبدي فما تو في المضارع مضارع كيستي وبناؤه أيضا. بابني كوني قرتي بابني لمدا وني خايمي ففان ربا كيستي أيضا أكما قرتي درانو جنساني أكنا jecha bakka lama keessatti malee hin hojjechiifamne jedhan. أيضا كلمة لا تستعمل إلا مع شيئين بينهما توافق في المعنى ويمكن الاستغناء بكل منهما عن الآخر. أيضا ما تعرف أيضا يوسين كلمة لا تستعمل إلا مع شيئين جد jecha waa lama keessatti malee, jecha waa lama jidduutti malee hin hojjechiifamne beeki. أيضا ittuu deebine numan jani هذا يعيد أيضا بمعنى رجع يرجع jecha رجوعا jechuudha. Dhageesse, ما تعريف كلمة أيضا يوسين جاني؟ أيضا ديبي يقوغوت كلمة لا تستعمل إلا مع شيئين بينهما توافق في المعنى. ويمكن الاستغناء بكل منهما عن الآخر جان. Jecha waa lama jidduutti malee hojii hojjechiifamne tokko waa lamaan sanirraa tokkoonuu karraa duroomuun ga'uu jan. Kunoo kunis kana. Ammaan dura khutbaa keessatti waan takka murtii takka kan hin dabarfatin, khutbaa dabre keessatti yoo waa dabarsite, أما بعد فموضوعنا كما أيضا، فموضوعنا أيضا كذلك، فموضوعنا أيضا yoo jette, yoo khutbaa duraa keessa waa dabarfatte يعني أيضا jetta. Fakkiidhaaf kalma lafaa haati أما بعد فأيها الإخوة أيضا كذا hin jettu. Kan takkaama dura أيضا waan akkana fakkaatu hin dabarsin. Kanaafuu jecha waa lama jidduutti malee hin dubbatamne kana akkuma amma duraa للتعدية jenne jechuudha. غالبا hedduu مفعول qaaruudhaaf. وقد يكون لازما gaaf garii gabaabaan ni taha. مثال المتعدي fakkiin fiilii qaaruu مفعولatti dabruu نحو ضرب زيد عمرا. ضرب زيد yoo jette asirratti hin dhaabbatu. Zaydi dhaye, eenyu dhaye? عمرا jette, Amri dhaye. يا أخي لم ضربه injiin akka gartee Abu Zaydi رحمه الله تعالى ji'u sani kitaaba حلية طالب العلم keessatti, faaya barataa ilmii jee barreessisan keessatti, gariin suufiyyootaa haa قل يا أبا نصر كذا jennaani akkasitti ضرب زيد عمرا، يا أخي لم ضربه jeche, maaliif zulmii jechuuf jaabar warra kanaa kanaa wajjin deemtee barnoota irraa nafin jechuu. Duuba kanaafuu kunoo akka kana ضرب زيد gaafa jen زيد ni عمرا Amri dhe. ضرب gaafa jenne baaba lama mudaariin isaa akkamiin dhufuu qaba? يضرب، ضرب يضرب، فعل يفعل. ومثال اللازم fakkiin isa gabaabaa مفعولatti qaarree نحو جلس زيد. جلس، جلس kana mudaari'a isaa akkamiin fidda? Karee buseen irra laalladhu. فعل يفعل jenneemi. يجلس ji يجلس jiini يجلس jiini. نحن نجلس عند شيخنا yoo tokko je akka Sheekh Ibn Uthaymin baanu اجلس هناك khashayni jeeni jalatti addeema je, nama kana lugaan hin garreef hin galleef jechu. اجلس هناك jechuun fagoo qa هناك je. Nama barataa tokkoon shayni اجلس هناك yoo jeen, yoo jalatti addeeme hunaan jenne bar هناك jee miti. Akkasitti namni gartee kalima fahamuu qaba jecha deemu kana. Kanaafuu kunoo baabni lamada baaba kana baaba فعل يفعلuuti, فعل يفعلuuti kunoo asirratti haa dhaabnu. Mee gabaabinaan إلى هنا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله.